Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Jirra jirtu hordoftoota Amziyaa Tuubii, akkam nagaa fayyaa keessanii? Naga jirtanii? Ani naga kooti, alhamdulillahi, galata rabbii. Baga naga jiraattanii, baga naga jiraattanii. Jiraanis naga kooti, alhamdulillahi. Akkuma argaa jirtanii, har'aan tana miidiyaanii Feesbuukii fi Tiktookii, Yuutuubii ta'ee wanti hundinuu waa'ee fayyaa Kadiirii irraa dubbataa jira. Kadiiriin rabbituu fayyaa irraa fuudhe. Inshaallah rabbiin fayyaa isaa nuu haa kennu. Du'aa iidaan akka bira dhaabbattanii isin gaafatee jira. Ilmi isaallee, Oromoon hundinuyyuu du'aa'ii isin gaafatee jira. Rabbiin du'aa'ii isin gootan nama jalaa awwaatu isatu qofatu beeka. Du'aa'ii godhaa fi bakka jirtanii adaraa keessan du'aa'ii godhaa fi. Namni kun urga dhalatee gadi taa'ee hin jiru. Saba ofiitiif osoo jedhu sammuun isaa cinqatii godhatee akkanattiin dhukkubsataa jira, akkanatti ciisaa jira jechuudha. Fiizikaala fixatee jechuudha wallaahi. Rabbiin inshaallah fayyaa isaa haa kennu, fayyaa taammaa isaa haa kennu. Rabbiin homaanuu isan dhibinii, bakka deeme mana yaalaa dawaa fayyadame hundumattuu rabbi fayyaa isaa haa kennuu fi rabbiin fayyaa isaa haa kennuu. Sagalee gidduudhaan dhaabee deebisee du'aa'ii godhaa fi sheekonni illee, ulamaa'onni keenyallee bakka jiranii du'aa'ii jabeessaa fi jiran waan ta'eef, haguma beektaniin bakkuma jirtanii du'aa'ii gochuu fi hin dagatinaa. Abbaa irraa qeebalu rabbuma tokkochatu beekaa. Rabbiin isaa haa fayyisu wallaahi. Fuula gammachuu duraan qara qabuttiin rabbiin isa haa deebisu. Qabsoo inni akkanattiin dhukkubsatee akkana inni hirirri jedhuuf illee rabbiin osoo inni lubbuun isaa jirtu isa haa agarsiisu. Bilisummaa Oromoo illee rabbiin osoo isan garsiisiniin isan fudhatinii rabbiin inshaa Allah. Na dhibamsiisiniin jedhanii, na dhibamsiisii na fayyisiin jedhanii, yaa rabbi yaa Allah ati nuu fayyisii isiniin jedha. Jiraadhaa. Isaa walumaan haa Kan dhageenyu. kiristaanaa, kan muslimaa, kan waaqeffataa, kan protestaantii hundi, kan sabaa sablammii hundi, kan Itoophiyaa hundi, kan Afrikaa hundi, kan Oromiyaa hundi, kan addunyaa hundi, dhalli namaa haa jiraatu. Ani kabajamoo obbo Yaadataa Junaydii, waa hunda kan kee naatu siif cufa naan jedhanii jiru. Obbo Yaadataadhaaf rabbi naa kadhadhaa, akka amantii keessanitti naa galatoonfadha. Waa hunda naatu siif cufa jedhanii jiran. Waa hunda naatu siif taha jedhanii jiran waan ta'eef, kana booda waan tokkotti rakkatanii hin ciqqamina waa'ee kan kootti. Yaadataadhaaf rabbi naa kadhadhaa, naa galatoonfadhaa. Anilleen maqaa keessaniin, maqaa uummata Oromoo kabajamaan, maqaa mootummaa Itoophiyaatiin, maqaa mootummaa Oromiyaatiin, maqaa qabsaa'ota uummata Oromoo hundumaan galateeffadheetiin jira. Isinis naa galateeffadhaa dhaan isiniin jaa. Kabajamoo obbo Yaadataa Junaydii, akkuma kaleessa ilkaan kan koo tolchanitti, har'aas fayyadama kiyyaaf waa hunda kan keenatu cufa jedhanii beellama naa seenanii jiru. Kanaaf ulfaadhaa, isa immoo naa galateeffadhaa. Baay'ee baay'ee. Kiyya kan biyya keessa jirtanii fi kan biyya alaa jirtan, waan abbaa kiyya cinaa naa dhaabbachuuf jirtaniif baay'ee galatooma isiniin jecha. Ammallee warri sagalee hin taaneef akka abbaa kiyyaaf sagalee taataniif hin barbaada. Warri hedduun UK jirtanillee akka cinaa naa dhaabbattan, abbaa kiyya cinaa naa dhaabbattan hin barbaada. Abdiillee hin qaba akka cinaa naa dhaabbattan. Kanaan isin jechuu barbaada. Abbaa kiyyaaf du'aa godhaa fi abbaa kiyya amma barbaachisnaan cinaa naa dhaabbadha. Abbaa kiyya sa'aatan kan hedduu isa barbaachisna. Namni hedduun warri achi jirtan hundi, Oromoon UK achi jirtullee, UK jirtullee kumatu jira. Warri hedduun UK jirtanillee abbaa kiyya cinaa naa dhaabbadha. Kana akka cinaa naa dhaabbatanillee sirriitti isinirraa abdii qaba. Hayyee, galatoomaan isiniin ja'a. Hayyee, abbaa kiyya. Akkuma dhageettan kana amaanaa du'aa'ii isinii kennatanii jiranii kinoo du'aa'ii godhaa fi insha Allah Rabbiin abbaa irraa qeebalu ammoo haaliqa samaawaata qofatu beeka waan taheef du'aa'ii jabeessaa fi Rabbiin isa haa fayyisu, fayya isaa immoo Rabbiin nu haa dhageessisu. Insha Allah yeroo gabaabduu keessatti Rabbiin isa fayyisee nu haa dhageessisu. Wallaahi qalbii nama asir miidiyaa kanarra cabdee boohuu hundumaahu Rabbiin gammachiisee nu haa agarsiisu. Isallee Rabbiin fayyaa isaa argisiisee kolfa isaatittiin haa deebisu. Akkasii Rabbiin isa haa fayyisu, wallaahi Rabbiin isa haa fayyisu Khadiiriin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.